Haqa Rabbiin isa keessatti buusen haa firdii godhanii yookaa haa godhuu waan isa keessa jiru akka hin dhoysine. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Namni waan Rabbiin buusen hin hakamne yookaa firdii hin goone isaan warra karaa Rabbirraa baye. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, dhugumaan Qur'aana haqaan sirratti buufne, takkaayuu Qur'aana haqaati sirratti buufne. مصدقا لما بين يديه من الكتاب. Kan kitaabban Rabbiin isa dura buuse dhugoomsu, kan waan kitaabban sun itti yaaman gaxxamu sun tokkummaa Rabbii yaadu'u, Rabbuma qofa ibaadu'u. Wanni Rabbiin anbiyaa ergee kitaaba irratti buuseef tokkummaa Rabbiiti fi ibaadaa isatti nama yaamu'uufi. ومهيمنا عليه. Qur'aana kitaabban isa dura jirurratti ragaa bayu, waan kitaabban sanirraa Yahuda'aa fi Nasaaran akka Rabbiin buuserraa jirjiirte fi waan isaan itti ida'an hunda mul'isee. فاحكم بينهم بما أنزل الله. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, Yahuda'aa fi Nasaaran yoo dubbiinu jidduutti laali jecha'aaf sirra wal fidan, waan Rabbiin sirratti buusen isaan jidduutti hukmii godhi yookaa dubbii muri. ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. Haqa Rabbirraa sitti dhufe dhiiftee waan isaan jaalatan jala hin deemin. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Isin ummata ambiyoonni itti ergame hundaafuu shari'aa yookaa diinaa irratti deeman karaa qajeello'oo goonee jirra. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Rabbiin odoo fedhe hunda keessan ummata tokko kan shari'aa takkaati isin godhe. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. Haa tayuu wanni Rabbiin ummata adda addaa isin godhee shari'aa adda addaa isinii kenneef waan isinii kenne keessatti isin mokkoru'uufi, kan isa dhagayuufi kan hin dhageenye laalu'u jecha. فاستبقوا الخيرات. Waan gaarii dalagutti wal doggomaa, waan Rabbiin itti isin yaame dafa'aa dalagaa, odoo duutanii dalagaa waan gaari'ii isin hin dabarre. إلى الله مرجعكم جميعا. Hundi keessan du'aan gara Rabbii deebitanii beeka. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Duuba gaafas Rabbiin waan isin keessatti wal dhabdan isiniif odeysa, adda isinii baasa, warra haqaa jannata seensisee kaan azaaba seensisee takkaan naqee. Darsiin 116soodhaa hangan. وأن احكم بينهم بما أنزل الله. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni kitaaba Qur'aanaa sirratti buufneef akka isaan hukmii yookaa firdii gootu'uufi, akka isaan firdii gootu'uufi warra wal dide jidduutti waan Rabbiin buusen firdii godhe. ولا تتبع أهواءهم. Jallina isaanii yookaa waan lubbuun isaanii feetu jala hin deemin. واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Akka waan garii Rabbiin sirratti buuserraa sin jallifne, akka waan garii shari'aa Rabbirraa sin dhiisisiifne ifirraa isaan eegi. Yaftinuuka jechuun si jallisan jechuu. Fa'in tawallaw, yoo waan Qur'aanni je'u kan ati firdii gooten didan, fa'lam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum biba'di dhunuubihim, Rabbiin sababaa isaan dubbii tee didaniif qixaaxa addunyaa aakhira'aatin isaan tuquu fedhaa beeki. Wa inna kasiiran min annaasi lafaasiquun, irra hedduun ilmaan namaa karaa Rabbirra hin jiran, isaan warra karaa Rabbirraa baye jechu. Afa xukma aljaahiliyyati yabghuun, si isaan xukmii warra waan beeyneti barbaadanii, warra gubboo fudhatee haqarraa jallatu akkamitti san barbaadan, eega Rabbiin dukkana wallaalarraa ifaa beekomsatti isaan baasee, jallinarraa qajeelloo haqatti isaan geesse? ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون، eenyu namni Rabbirra xukmii tolu? Namni Rabbirra firdii tolu hin jiru jechu warra Rabbi beeku biratti. Warra Rabbi beeku biratti namni Rabbirra firdii tolu hin jiru, takkaayuu warra aylii qabu biratti namni Rabbirra xukmii takkaa murtii tolu hin jiru. Maaliif? Isaatu nama uume, isaatu waan namaa tolu hunda beeka. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، yaa warra Rabbitti aman, Yahudaa fi Nasaaraa aanaa hin godhatinaa, ifirratti moosiftanii isaanii tumsitanii. بعضهم أولياء بعض، maaliif? Kaafirri aanaa waliiti akkuma mu'minni aanaa walii ta'e. ومن يتولهم منكم فإنه منهم، namni isinirraa Yahudaa fi Nasaaraa aanaa godhatee ifitti dhiyeeyse inni isaanirraayi. إن الله لا يهدي القوم الظالمين، Rabbiin warra kuffaara aanaa godhatu'uun if miidhe karaa haqaa hin qajeelchu. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم، orma dhukkubni munaafiqummaa garaa yookaa qalbii isaanii keessa jiru kanneen kuffaara aanaa godhatu'uu ceyan yookaa ori'an agarta, ifitti isaan dhiyeeysanii isaanii tumsu'uun. يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، yoo maaliif kuffaara jaalattanii ifitti dhiyeeysitanii isaaniif tumsitan je'aniin, wanni isaan je'an rakkoon nutti dhufuu sodaannaa, yoo ar'a nuti isaan hin gargaarin gaafa rakkoon akka beelaa yookaa lolaa dhufte kuffaarri gaafas nun gargaaru, ni dhumnaa je'an. Wanni ormi munaafiqaa kun yaadu Islaamni hin jabaatu, ni caphaa, gaafas ormi kuffaaraa nuu hin nayu, amma isaan gargaarree harka isaan bira haa kaayannu ifin je'an. دائرة jechuun haala hamaa kan akka beelaa fa'a. فعسى الله أن يأتي بالفتح، duuba Rabbiin akki jedhe: dubbiin akka ormi munaafiqaa yaaduu miti, Rabbiin Nabi Muhammad gargaaree kuffaara injifatee diinan isaa mul'atuu hin oolu. Jedhe. Aw amrin min cindihi, takkaa ajaja Nabi Muhammaditti fidee orma kuffaaraa takkaa orma munaafiqaa xiqqeessuu hin oolu, dirree isaan baasee isaan qaanessee yookaa harka mu'minaatin isaan ajjeesee. Fayusbixuu calaa maa asarruu fi anfusihim naadimiin. Duuba gaafas waan yaadan sanirratti sheenayu'uu jiraatan, maalif akkas dalayne je'anii, maalif islaamarratti kuffaaraa tumsine je'anii. ويقول الذين آمنوا، warri amane hoggaa munaafiqa waa yaade dhabee xiqqaate argan wanni waliin je'an: أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم؟ Si jaruma kanaa kan nuti diinaa keessanitti takka diinaa keessatti isinii wajji jirra je'ee isiniif kakate, kakuu jabduu Rabbiin isiniif kakatan, kan amma Rabbiin dirree isaan baase akka isaan isinii wajji hin jirre, nu wajji hin jirre, akka isaan kuffaara tayan mul'ise. حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Rabbiin akki je'e: dalagaan orma munaafiqaa tan isaan haa islaamanuun je'aniif dalagan hundinuu duraa baddee, isaan warra khasaaran, kan waan qabne, kan waan qaban hundarraa deegan, addunyaa keessatti qaanayu'uun aakhiraatti azaaba seenu'uun. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه، yaa warra Rabbitti amane, namni isinirraa diinaa isaa dhiisee kafare، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، Rabbiin bakka isaa, bakka nama kafaree, orma biraa fidu'uuf taa'a, orma Rabbiin isaan jaalatu, kan isaanis Rabbii isaanii jaalatan, kan diinaa isaa qabatanii irratti du'an. أذلة على المؤمنين، jara orma mu'minaatiif garaa laafu, kan mu'minaaf rahmata godhu. أعزة على الكافرين، jara orma kaafiratti garaa jabaatu, kan rahmata isaaniif hin goone fidu'uu jiraatu. يجاهدون في سبيل الله، warra karaa Rabbii keessatti qabsoo godhu, diinaa isaa mul'isuu jecha jihaada godhu. ولا يخافون لومة لائم، jara waan Rabbiif dalagu keessatti abaluutu waanuun je'aa hin sodaanne akka orma munaafiqatti. Ormi munaafiqaa yoo lola seene orma kuffaaraa keessa, orma kuffaaraa keessaa gosa qabaa yookaa jaala qabaa, maaliif orma islaamaa wajji nuun lolta naan je'anii je'eeti qalbii takkaan loluu dhiisa. Ammoo ormi islaamaa kan munaafiqa hin tayin hoggaa lola seene odoo kuffaara keessa abbaan isaatuu jiraate abaluutu waanaan je'a jechaan garaa isaanii keessa hin yaatu. Rabbumaa jecha nama karaa Rabbirraa baye, nama karaa haqarraa baye dura dhaabbatan, odoo abbaa isaanillee taate, odoo abbaa isaanituu ta'e. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Haalli mu'minaa kun kennaa Rabbiiti, qananii isaati, kan nama fedheen qananiisu yookaa. Nama fedhuu kenna. Wallaahu waasi'un aliim. Rabbiin kan kennaan isaa bal'oodhati, kan nama kennaa isaa haqa godhatu beeku. Innamaa waliyyukum Allahu wa rasuuluhu walladhiina aamanuu. Yaa warra islaamaa, aanan keessan Rabbii fi rasuula isaa Muhammadii fi warra dhugaadhan amane. Alladhiina yuqiimuuna as-salaah, warri amane kan salaata salaatu. Wa yu'tuuna az-zakaah, warra zakaa baafatu, kan haqa hiyyeessaa hin balleessine. Wahum raaki'uun, isaanii Rabbi soda'aa salaatu, takkaayuu isaanii salaata sunna'aa salaatu, salaata sunna'aa salaatu heddummeeysu. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا، namni Rabbii fi rasuula isaati fi warra Rabbitti amane aanaa godhatee wajji dhaabbatee isaaniif tumse, inni warra milkaaye kan injifatu. فإن حزب الله هم الغالبون. Maalif? Warri Rabbii isaatu xilaata isaa hunda injifata. Ormi mu'minaa kan Rabbitti irkatee qabsoo godhu abaduma xilaata isaanii injifatuun oolu, waan Rabbiin baallama isaaniif seeneef jecha akka xilaata isaanii injifatan gargaarsa isaatin. Darsiin 117soodhaa hangan. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا. Yaa warra Rabbitti amane, warra diinaa keessan qishna'aaf qabatu, ولعبا, yookaa diinaa keessan taphaaf qabatu, afaanin amanne, afaanin amananii gara'aan kafaranii, من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار، orma isin dura kitaaba kenname, Yahudaa fi Nasaara irraa, ammallee kuffaara biraa awliyaa hin godhatinaa. Jara akkatti diinaa keessan xiqqeesse aanaa yookaa jaala godhattanii isaanii hin tumsinaa. Namni diinaa keessan xiqqeesse xilaata keessanii hayni isaa xilaatummaaf isa qabatu malee, aanaa isa godhattanii ifirratti moosisuu miti. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Rabbi sodaadha'a, aanaa isaan hin godhatina yoo kan dhuga'aan Rabbitti amantan taatan. وإذا ناديتم إلى الصلاة، orma munaafiqaa kan afaanin amane kan gara'aan moromaa Rabbii qabu san yoo salaatatti isaan yaamtan, azaana azaantanii, اتخذوها هزوا ولعبا، salaata waan qishna'aa fi taphaata waliin kofalchiisan godhatan. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Wanni isaan akkas dalaganiif sababaa isaan warra haqa Rabbii hin beeyne tayaniif jecha. Silaa odoo aylii qabaatanii ibaadaa Rabbii kabajaniiti gammachuun fuula Rabbii isaanii dura dhaabbatan. قل يا أهل الكتاب، yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni warra kitaaba kennameen jettu, yaa warra kitaabaa, isaan Yahudaa fi Nasaara'a, هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله. Si nuti Rabbii tokkichatti amannee, وما أنزل إلينا, ammas waan Rabbirraa nutti buufame. Qur'aanatti amannee, wamaa unzila min qabl, ammallee waan Rabbiin ambiyoota nu durarratti buusetti amanuu keenyaf malee waan biraa wahi nurraa jibbitanii ji'iin. Wanni yahuda'aa fi nasaaran orma islaamaa jibbituuf isaantu tokkummaa Rabbitti amanee ambiyoota Rabbii hundatti amaneefi. Wa anna aktharakum faasiquun, odoo irra hedduun keessan karaa Rabbirraa baatanii jirtanuu wanni isin nu jibbitaniif nuti karaa haqarra jiraannee isin karaa Rabbirraa bay'uuf. Tanqimuuna jechuun wanni nurraa jibbitan jechu. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, Yahuda'aa fi Nasaara'aan akki jettu: warra islaamaa kan isin jibbitan kanarra warra Rabbi biratti qixaanni isaanii takka qixaanni isaa akkaan jaba'aa yookaa hama'aa isinii odeessuu. Masuubatan jechuun jazaa jechu, galata jechu. Man la'anahu Allahu, jarri jazaan isaanii Rabbi biratti hama'aa sun nama jibbansa haqa godhate, warra Rabbiin abaaree rahmata isarraa isaan fageesse, وغضب عليه, ammallee warra Rabbiin itti dallane, وجعل منهم القردة والخنازير, itti dallanee jaldeeysa fi karkarroo isaanirraa godhe, takkaa jaldeeysa fi karkarrootti isaan garagalche. وعبد الطاغوت, kan ammallee warra shayxaana ibaadu isaanirraa godhe. Isaan akkatti jallatan sun orma Yahuda'aati. أولئك شر مكانا, isaan warra bakkeen isaan itti booda'aanan akkaan hamtu'uuti, sun ibidda azaabati. وأضل عن سواء السبيل, ammas isaan warra karaa qajeela irraa akkaan jallate yookaa bade takkaayuu maqe. وإذا جاءوكم قالوا آمنا, ormi kara'arraa jallate sun hoggaa isinitti dhufan nuti Rabbii fi Rasuulatti amanne je'an. وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به, isaan kufri'ii wajji isinitti dhufaniituma akkasumatti kufri'ii wajji isin biraa bayan, kan hin islaamayin takkaayuu hin amanin. والله أعلم بما كانوا يكتمون, Rabbiin waan isaan gar'atti qabatan takkaa dhoyfatan ni beeka. Kufrii isaan gar'atti qabatan kan isinirraa dhoysan ni beeka, isaan qixaaxu'u jiraata. وترى كثيرا هم يسارعون في الإثم, wanni ati gartu orma Yahuda irraa nama hedduu daddafee kijiba keessa bu'u. إثم jechuun kijiba jechu yookaa dilii jechu. والعدوان, ammallee orma Yahuda irraa nama hedduu nama miidhu'utti daddafu garta. وأكلهم السحت, ammas isaanirraa warra waan Rabbiin irraa dhoowwe nyaatu'utti jarjaru garta, sun gubboo nyaatu'u. لبئس ما كانوا يعملون, yaa hammeenya waan isaan dalaganii, sun kijibaa fi namatti roorris'uu fi. Gubboo nyaatutti daddafu'u. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Si ulamaan isaanii akkasuma warri fiqhii beeku kijibaa fi gubboo nyaatu irraa isaan hin dhoowwanii? Silaa odoo irraa dhoowwanii waan isaanirra jiruun dhaabbatan. Haa tayuu, ulamaan isaanii akkasuma suufiyyoonni isaanii isaan gorsanii hamtu irraa isaan dhoowwuu dhiisan. Labi'sa maa kaanuu yasna'uun, yaa hammeenya waan ulamaan dalayduu sun, ummata gorsanii hamtu irraa dhoowwuu dhiisu'u. وقالت اليهود يد الله مغلولة. يهودا akkuma namaa wajji adaban qabne, Rabbii wajjis adaban qabne. Tanaaf jecha hoggaa Rabbiin sababaa isaan Nabi Muhammaditti kafaraniif rooba irraa kutee horiin duraa dhume, horiin duraan kenneef duraa dhumee hiyyooman, akki jette Yahudan akeette: harki Rabbii waa kennu irraa hidha'a takkaa maraa jette. Akkana jechuun isaanii Rabbiin doyin'a jechu. Rabbiin waan isaan je'anirraa qulqullaa'e. Haa tayuu, akkana jechuun isaanii adaba dhabu. Mee akkamiin Rabbiin isaan uumee mata'aa, miila, gurraa, ija, ammallee waan biraa isaanii kenne doyin'a taya? Duuba Rabbiin akki je'ee isaanirratti deebise: غلت أيديهم, harki isaanii haa hidhamu, dalagaa khayrii hundarraa harki isaanii haa qabamu je'ee isaan abaare. ولعنوا بما قالوا, sababaa isaan dubbii hamtuu tana Rabbiin je'aniif Rabbiin isaan abaaree rahmata isarraa isaan fageesse. بل يداه مبسوطتان, dubbiin akka Yahudan jettuu miti, harki Rabbii bal'a. Akkana jechuun Rabbiin arja'a jechu. ينفق كيف يشاء, kan akka fedhetti waa kennu, kan fedhetti bal'isee, kan fedhetti dhiphisee, waan dantaan gabricha isaa kennaa yookaa dhoowwaa keessa jiraatuu beekuuf jecha. Maaliif, nama meeqaatami kan yoo quufe Rabbii ifii irraanfatu? Tanaaf jecha namni bakka afuritti qoodama. Tokkoffaan nama durummaa fi hiyyummaa keessatti Rabbi sodaatu. Lammaffaa nama durummaa fi hiyyummaa keessatti Rabbi hin sodaanne. Sadaffaa nama yoo duroome Rabbi sodaatu, kan yoo hiyyoome Rabbi hin sodaanne. Afraffaa nama yoo duroome Rabbi hin sodaanne, kan yoo hiyyoome Rabbi sodaatu. Rabbiin kana hunda beekaa, kanatti bal'isee kaanitti dhiphisa. وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, Qur'aanni sirratti buufame kun orma Yahuda irraa nama hedduutti jallina ammallee kufrii ida'a, waan Qur'aanatti amanuu didaniif jecha. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Orma kuffaaraa kan yahuudi'ii jiddu'utti wal didda'aa fi jibbansa buufnee takkaa darbinee jirra kan abaduma harka tokko hin taane hanga guyyaa qiyaamatti. Kullamaa awqaduu naaran lilharbi axfa'aha Allah. Ormi kuffaaraa hogguma ibidda lolaa orma islaamatti qabsiisu hunda Rabbiin ni dhaamsa. Akkana jechuun ormi kuffaaraa kan yahuuda'aati fi kan nasaara'aa hoggaa orma islaamaa miidhu'uu ka'e Rabbiin hongoodhan isaan deebisa jechu. Wayas'uuna fil ardi fasaada. Ormi kuffaaraa cubbuu dalagee dachii balleessu'uuf deema. Wallaahu laa yuhibbul mufsidiin. Rabbiin warra waa balleeysu hin jaalatu, isaan qixaaxa jechu. Walaw anna ahlal kitaabi aamanuu wattaqaw. Odoo warri kitaabaa tawraati fi injiil nasaara'aa fi yahudan nabi Muhammaditti amananii Rabbi sodaatanii moromaa dhiisanii, lakaffarnaa canhum sayyi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Silaa dilii isaanii, dilii isaan islaaman dura dalagan mara isaaniif araaramneeti, ammallee jannata qananii zalaalami'ii isaan seensifna. Walaw annahum aqaamuu at-tawraata wal injiil. Silaa odoo yahuuda'aa fi nasaaran waan tawraati fi injiil keessa jirutti dalaganii, waan kitaaba lamaan keessa jirurraa tokko nabi Muhammaditti amanaa jechu'u odoo isatti amananii, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, ammallee odoo waan rabbirraa isaanitti dhufe hundatti amananii, waan rabbirraa dhuferraa tokko qur'aana, odoo yahuuda'aa fi nasaaran qur'aana dhugoomsite, la'akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Silaa Rabbiin qananii isaa jalaa gubba'aan itti bana, waan isaan gubba'aa bu'u kan akka roobaa isaanii heddommeeysee, waan miila isaanii jalaa bayu kan akka midhaanii isaanii heddommeeysee. Akkana jechuun barakaa sami'iiti fi tan lafallee argatanii quufan jechu. Minhum ummatun muqtasida. Yahudaa fi nasaaran hundi isaanii akka tokkoo miti, isaanirraa nama qajeela'aatu jira, kanneen waan tawraati fi injiil keessa jirutti dalagu'uu jecha nabi Muhammaditti amananii qur'aana dhugoomsan. Yahuuda'arraa namni akkasitti qajeele kan akka Abdullahi ibnu Salaami fi waaheloota isaati. Ammoo warri nasaara'arraa akkasitti qajeele kan akka mootii Habasha'aati fi ummata isaati, kan nabi Muhammad akkuma tawraati fi injiil keessatti milikkata isaa dhagayanii argan tayuu agarraan takkaayuu beeynan itti amanan. وكثير منهم ساء ما يعملون. هاتيو إرهدون يهودا في نصارى كراجا لنا الرجلا كان وني إسان دلقا همتؤ تكا يا فكنا وان إسان دلقني جتشو. درس رسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, waan Rabbii keetirraa sirratti buufame Qur'aana ummata keetitti geessi, isaan barsiisi, waa takka isaanirraa hin dhoysin, waan isaan jaalatanii fi waan isaan jibbanillee ittuma odeessi. Namaatu na miidha jettee hin dhoysin. Wa in lam taf'al, yoo waan Rabbiin sirratti buuse hunduma isaa ummatatti geessuu baattee garii dhoysite, famaa ballaghta risaalatahu, waan sirratti buufame matumaanuu waan geessifne. Maalif? Waan Rabbiin namaan erge garii dhoysuun akkuma waan hunda isaa dhoysu'uuti. Wallaahu yacsimuka min annaas, Rabbiin nama si ajjeesu'uu deemu hundarraa si tiysaa, waa takka hin sodaatin, waan Rabbiin siin je'u dalage. Inna Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin, Rabbiin warra kafare karaa milki'ii hin qajeelchu. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء، warra kitaabatiin akki jettu: yaa warra kitaabaa, isaan Yahuda'aa fi Nasaara'a, waa takka waan diinaa je'amu kan irra jirtan hin qabdan ji'iin, diinaa haqaa hin qabdan jechu. Hattaa tuqiimu tawraata wal injiil, hanga tawraati fi injiil dhaabdanitti, hanga waan isaan lamaan keessa jiru dhugo oomsitanii itti dalaydanitti. Waan kitaaba isaanii keessa jirurraa tokko Nabi Muhammaditti amanaa jechu. Wamaa unzila ilaykum min rabbikum, ammas hanga waan Rabbii keessanirraa isinitti dhufe hunda dhugo oomsitanii itti amantanitti karaa haqaa kan irra jirtan hin qabdan. Ammas ormi Nasaara'aa, man aamana billaahi wal yawmil aakhir, namni jara dabarsine sanirraa Yahuuda'aa, Saabi'aa, Munaafiqaa, Nasaara'arraa Rabbitti amane, ammallee rasuula isatti amane, ammas guyyaa boodaa yookaa guyyaa maayyi'ii sun qiyaama'aa amane, sun guyyaa qiyaama'aatii, guyyaa qiyaama'atti amane, wa amila saalihan, warri isaanirraa waan gaarii dalage, falaa khawfun alayhim, addunyaarratti sodaa hin qaban, wanni isaan sodaachisu isaanitti hin argamtu, walaa hum yaxzanuun, aakhirattis hin yaaddawan. Waan gaarii dalaguu dhabneeti galata gaarii dhabne je'anii qalbiin isaan hin cabxu, akka nama biratti kan amanee waan gaarii hin dalagin. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل، ilmaan Israa'iilirraa akka Rabbii fi rasuula isatti amanan baallama fuunee jirra. وأرسلنا إليهم رسلا، ergamoota hedduu isaanitti ergine. كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم، duuba hogguma ergamaan tokko waan isaan hin jaalanneen isaanitti dhufe mara hin qeebalanii dura dhaabbatan. Fariiqan kazzabu, garii ergamootaa ni kijibsiisanii, wa fariiqan yaqtuluun, ammoo garii isaanii ni ajjeesan, kan akka Nabi Zakariyyaa faa. وحسبوا ألا تكون فتنة، jarri akkatti hammeenya dalagu sun waan fitnaan yookaa qixaan'i waan dalagan sanirratti isaan hin tuyin eseyan. Facamuu, duuba tanaaf jecha haqa argu'urraa jaaman. Wasammuu, haqa dhagayu'urraayis duudan. Thumma taaba Allahu alayhim, duuba eeguma kana hunda dalaganii gara Rabbii deebi'anii araara irra barbaadan, Rabbiin isaaniif araaramee takkaayuu isaan qixaaxurraa isaaniif deebi'ee isaan maare, takkaayuu isaaniif araarame. Thumma camuu wasammuu, ammas lammada eeguma Rabbiin isaaniif araaramee jallatanii haqa argu irraa jaamanii haqa dhagayu irraa duudan. Kathiirun minhum, irra hedduun isaanii. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Rabbiin waan isaan dalagan ni argaa, isaan qixaaxu'uu taa'a waan hamtuu dalaganirratti. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، warri Rabbiin Iisaa ilma Maryami je'u dhugumaan Rabbitti kafare. Warri Yasuu Rabbi je'u dhugumaan Rabbitti kafaree karaa qajeello irraa baye. Wanni isaan Nabi Iisan Rabbi je'aniif isaatu abbaa malee dhalate'eefi, ammallee mu'jizaa Rabbirraa argate'eefi. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله، ammoo Nabi Iisan yookaa Yasuuc Kiristoos warra isaan Rabbi je'uun akki je'e: "Yaa ilmaan Israa'iil, Rabbii tokkichatti amanaa, tokkummaa isaa yaadaa. ربي وربكم، Rabbii kiyyaa fi keessan ibaada. Anaa fi isin gabrootan isaatii. Rabbinaan hin je'inaa. Rabbiin isa naa fi isinillee uumee tottooyatu. Waan biraa Rabbitti hin qixxeessinaa. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة." Waa takka beeka, nama Rabbitti waa qixxeesse Rabbiin jannata seenu irraa isa dhoowwe yookaa hoongesse. ومأواه النار، teesson nama Rabbitti waa qindeesse aakhiraatti ibidda jahannami. وما للظالمين من أنصار، warri waan biraatin Rabbi je'ee azaaba mudate, azaaba mudatee if miidhe, nama isaa dirmatee qixaaxa Rabbii jalaa isa baasu hin qaban, takkaayuu hin qabu. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، warri Rabbiin sadiirraa tokko je'u dhugumaan kafare. Rabbiin sadeen isaan je'an tokko Rabbii guddaa, lamaan kun Iisa'aa fi haadha isaati. Akka Rabbiin nu hime, warri Nabi Iisan Rabbi je'ee gabbaru bakka sadiitti baya. Tokko warra isaan Rabbuma je'u, tokko warra Rabbiin sadii je'u. Sadeen sun tokko Rabbii gudda, tokko Iisa, tokko haadha isaa Maryam. Warri kana yaadu orma kiristaanati, takkaayuu nasaara'aati. وما من إله إلا إله واحد، Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru. Rabbiin lamaan, sadiin, sadii jechuun cubbu dili. وإن لم ينتهوا عما يقولون، warri Rabbiin sadii ji'u yookii Iisan Rabbi ji'u yoo waan je'an sanirraa dhoowwamanii. Tokkummaa Rabbii yaaduu baatan, layamassanna alladhiina kafaruu minhum cadaabun aliim, warra isaanirraa Iisan Rabbi yookaa Rabbiin sadii je'uudhaan, warra Rabbiin sadii je'uudharraa deebi'uu dide, azaabni isaan laalessu isaan tuqa, sun ibiddi isaan gubu'u, yoo isaanii Iisan Rabbi yookaa Rabbiin sadii jechaa yaadu du'an. Afalaa yatuubuuna ila Allah? Si ormi Rabbiin sadii je'u yookaa Rabbiin Iisaadha je'u waan kana dhiisanii gara Rabbii isaani fi Iisaa uumee deebi'anii tokkummaa isaan yaadanii? Wayastaghfiruunahu, araara isarra hin barbaadanii? Wallaahu ghafuurun rahiim, Rabbiin kan warra isatti dheeysef araaramu, kan waan san dura irraa argame irratti isaan qixaaxuu dhabu'uun rahmata isaanif godhu. Mal masiihu ibnu Maryama illaa rasuul, Iisan ilmi Maryam waa Rabbii mitii, ergamaa Rabbiiti. Qad khalat min qablihi rusul, kan isa dura ambiyoonni Rabbii dhufee dabre, kan inninis akkuma isaanitti dhufee dabre. Inni akkuma Nabi Aadamii fi Ibraahimii fi Nabi Muusa'aati, akkuma isaan karaa Rabbii tokkichatti nama yaaman, inninis karaa Rabbii tokkichatti nama yaama. Tanaaf jecha Iisan gabricha Rabbii, ergamaa isaati malee waa Rabbii miti. Wa ummuhu siddiiqa, haati isaa, haati Iisaadhaa Maryam, tan tokkummaa Rabbiiti fi dandeeytii isaa dhugo'oomsitu, tan ergamoota Rabbii hunda dhugo'oomsitu. Kaanaa ya'kulaani axxa'aam, Iisa'aa fi haati isaa Maryam beelaf jecha nyaata nyaatan, akkuma wanni biraa waa nyaattu, horii tayuu nama tayuu, kan wanni isaan nyaatan dhiiga fi fincaani fi udaanitti garagalu. Duuba namni rakkoo beelaa jalaa bay'uu jecha nyaatee dhugu akkamiin Rabbi tahe? Nama nyaatee dhuguu malee hin jiraanne kan akka Iisa'aa fi haadha isaa faa dhiisi, malaayikan nyaataa dhugaati ittin haajamne Rabbi hin je'amtuu, akkamitti Iisan kan akka namni biraa dhalateen takkaa bakka namni biraa dhalateen baye, kan akka namni biraa beelayee waa nyaatutti waa nyaatu Rabbi taya? Unzur kayfa nubayyinu lahumul aayaat, mee akka waan tokkummaa Rabbii ibsu itti isaanii addeeysinu laali. Thumma unzur annaa yu'fakuun, mee eegasii kanumaa wajji akka isaan haqa itti didanii kafaran laali. Yu'fakuun jechuun irraa gara galu, odoo waan haqaa, odoo waan haqa isaan agarsiisu arganuu qeebaluu didu jechu yu'fakuuna jechuun. Qul ata'buduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum darran walaa naf'aa, wanni ati warra waan Rabbin tayin gabbaruun jettu, si isin Rabbi dhiiftaniiti waan isin miidhuu hin dandeenye, kan yoo Rabbin fedhin isin fayyaduu hin dandeenye ibaaddanii ji'iin? Rabbiin ibaadaa haqa godhatu, kan odoo mukni isin ibaaddan hin mayrin. Namaa roobuu ture, kan nama fayyisuu ture. Rabbiin kan odoo Nabi Iisan hin uumamin namaa roobee, nama dhukkubsate fayyisee, nama waa isa kadhatee kennu. Rabbiin osoo Nabi Iisan hin dhalatin dura harka Nabi Muusa'aa keessatti ulee bofa godhe. Duuba namni Nabi Muusan Rabbi je'e hin jiru. Akkasuma yoo Rabbiin Nabi Iisa'aa je'ee nama du'e jiraachise, yoo isaa je'ee dhukkubsataa fayyise, akkuma Nabi Muhammadii je'ee nama du'e jiraachise, nama dhukkubsate fayyise. Wanni akkanaa Nabi Iisa'aa argamuun Rabbi isan gootu, akkuma anbiyoota biraa Rabbin goone. Sun hundinuu waan Rabbiin guddaan ergamoota isaa guddisuudhaaf dalage. Fayya'aa fi wanni biralleen waan yoo Rabbiin fedhe argamu, kan yoo inni fedhin dhabamu. Waan Rabbiin tokkichi fedhe malee wanni biraa hin argamtu. Wallaahu huwa as-samii'ul aliim. Rabbiin kan waan gabroonni isaa je'u hunda dhagayu, kan waan isaan dalagan hunda argu. Darsiin قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra kitaabatiin akki jettu: Yaa warra kitaabaa, isaa Yahuda'aa fi Nasaara'a, diinaa keessan keessatti wasanaa hin bayinaa, dubbii Nabi Iisaa keessatti daangaa hin dabrinaa, waan haqa hin tayin hin je'inaa. Yahuda'aa fi Nasaaran dubbii Nabi Iisaa keessatti wasanaa bayan. Yahudan Nabi Iisaa darajaa isaatii gad isa gootee, ilma sharmuuxati jettee haqaan mal'etti isa arrabsite. Ammoo Nasaaran Nabi Iisaa darajaa isaatii ol isa dabarsiteeti, inni Rabbi jette, takkaa ilma Rabbiiti jette. Kun hundinuu wasanaa bayu. Karaan qajeello'oo dubbii Nabi Iisaa keessatti hunoo akkana je'a: Nabi Iisaan ilma zina'aatii miti akka Yahudan jettutti, ammallee inni Rabbii miti akka Nasaaran jettu. Inni gabricha Rabbiiti, ammallee ergamaa isaati, kan akkuma ambiyoota biraa ergetti erge. Tanaaf jecha Rabbiin Yahuda'aa fi Nasaara'aan dubbii Nabi Iisaa keessatti wasanaa hin bayinaa jedhe. ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل. Jallina warra isin dura jallatee Nabi Iisa'aan ilma zina'aati je'e yookaa Rabbi je'e jala hin deeminaa. Waan isaan yaadan yaaddanii waan isaan je'an hin je'inaa, isaan warra jallate. وأضلوا كثيرا. Ammas isaan warra nama hedduu jallise, warra odoo Nabi Muhammad hin ergamin ifii jallatee nama biraa hedduu jallise. Isaan jala deemtanii hin jallatina. وضلوا عن سواء السبيل. Warri sun ammas eega Nabi Muhammad ergame itti amanuu didaniiti karaa qajeello'orraa jallatan. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود. Warri ilmaan Israa'iil irraa kafare afaan Nabi Daawudiin abaaramee jira. Nabi Daawud isaan abaaree jira, yaa Rabbi jaldeessatti isaan garagalchi je'ee Rabbi kadhannaan Rabbiin. Jaldeessa isaan godhe. Warri Rabbiin jaldeessa godhe sun warra guyyaa sabti'ii qurxummii al oollate, kan Rabbiin guyyaa sabti'ii hin al oolinaa isaanin je'e. Tanaaf jecha Nabi Daawud isaan abaare. Wa Ciisa bni Maryam, ammallee warra isaanirraa kafare san Nabi Iisan abaaree jira. Warri Nabi Iisan abaare sun orma Nabi Iisa'aan nyaata sami'ii nuu buusi, hoggaasan sitti amannaa je'aniin, kan Nabi Iisan Rabbi kadhannaan Rabbiin nyaata sami'ii isaanif buuse nyaatanii quufanii eegasanii Rabbitti kafaran. Jarasan Nabi Iisan yaa Rabbi, harkarro'otti isaan gara galchi je'ee kadhannaan Rabbiin harkarro'otti isaan gara galche. Akkanatti warri ilmaan Israa'iilirraa kafare arraba ambiyootatiin abaaraman. Dhaalika bimaa casaw, ambiyoonni isaan abaarun Rabbiin jaldeeysa fi harkarrotti isaan garagalchuun sun sababaa isaan Rabbitti dilaayaniifi. Wakaanuu yactaduun, ormi Yahuda'aa kan Rabbiin isaan jirjiire sun karaa Rabbirraa bayuu turan. Isaan waan Rabbiin irraa dhoowwe dalagu'uun, waan inni itti ajaje dhiisu'uun wasanaa bayan. Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin facaluuh, isaan waan hamtuu dalaganirraa wal hin dhoowwan, kijibarraa wal hin dhoowwan, haqa namaa nyaatu irraa wal hin dhoowwan. Yoo isaanirraa namni tokko isaanuma duratti waan hamtuu namaa sa'aan tolle, waan hamtuu namaa sa'a miitu dalage, dhiisi hin je'aniin. Labi'sa maa kaanuu yaf'aluun, yaa hammeenya waan isaan dalaganii sun hamtu irraa wal dhoowwuu dhabu'u. Taraa kathiiran minhum yatawallawna alladhiina kafaruu, wanni ati gartu orma Yahuda irraa nama afaanin islaamay kan gara'aan hin islaamayin hedduu, kan isin jibbanii orma kuffaaraa aanaa godhatan, kan isin dhiisanii orma kuffaaratii tumsan agarta. Labi'sa maa qaddamat lahum anfusuhum, yaa hammeenya waan lubbuun isaanii dalaydee isaanif dabarsitee sun, orma islaamaa dhiisanii kuffaaraf tumsu'u. An sakhita Allahu alayhim, kan sababaa sanii jecha Rabbiin isaanitti dallanee rahmatarraa isaan fageesse. وفي العذاب هم خالدون، isaan warra zalaalamii ibidda azaabaa keessa qubatan kan keessaa hin baane. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي، odoo silaa dhugaadhan Rabbii fi rasuula isaa Muhammaditti amananii, وما أنزل إليه، waan Nabi Muhammad irratti buufame Qur'aanatti amananii, ما اتخذوهم أولياء، silaa waa kuffaara aanaa hin godhatan, isaaniif hin tumsan orma islaamaa dhiisanii. ولكن كثيرا منهم فاسقون، haa tayuu irra hedduun orma Yahuda'aa faasiqoota, warra karaa Rabbirraa baye, kan afaanuma qofaan amanan, kan gara'aan kaafira. Darsiin 121ffaa. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. يا إرجماخي يا محمد أك يهودا نما براهن در أرم إسلاما جبت أجرته أمس إيجا يهود آتي أك ور كتابهن قبل كان رب التواك إنديس نما براهن در أكان أرم إسلاما جب أجرت ور كتابهن قبل واللالف أرم إسلاما جب وان إسلامني تاي واللالف أكا إسلامني وان غاري هندت نما أججي وان همتو هندرا نما أوو واللالف أرم إسلاما جبا سلا أدو سنبيخي أرم أواماس أرم خرا إسلاما قبته إلى ثم آهن قبته هاتيو ولالا إلاتا وانهم بينتي تناف أرم إسلاما إلى ثم آف قبته أمو يهودا أدو أرم إسلاما خراهك كان الدنيا آخر أبتي نجا نما باسر جراني بيتو وان إسين أرم إسلاما جبتوف حزب إيفي وانيم آفي يو إسلامني حق آم الإفني أرم يهودا إسلاميتي متما ابن آفي. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ور جاللت إساني أرم إسلامت إيات ور نصارى إفنجو ور نصارى إفنجو قرت إسانت أرم إسلاما جالت أتئياته. ذلك بأن منهم قسيسين. وأن أرم نصارى أرم إسلاما جالت أتئياتف سببا علماء يوكا كيسن خراهك إسانيهم إسان كيس جروفي ورهبانا. أما اللي وان ور ربي عبادو إسان كيس جروفي وأنهم لا يستكبرون. أما اللي سببا إسان حقك إيبل أرى إفن قدف نيفي أكا يهودا حقك إيبل أرى تكا إيهم أرى إف قدف تتي. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول أرم نصار آس هقا قرآن نبي محمد الرتبو فمن أجيا الرتك أرأمي ترى أعينهم تفيض من الدمع إجا إسانيتا إممان قد أنقلاف تقرت مما عرفوا من الحق سببا إسان قرآن نهك أتيو بخنيف إني وان إنجيل كيستي أرجنين والقد أمو أجران itti amanan. Wanni rabbiin dubbii tana buusee nuuf addeesse haala mootii habasha'aa kan zamana nabi Muhammad jiruu fi haala ummata isaati. Mootichi habashaadhaa kan ashamaa je'amu kan injiil akkaan beeku ashaabonni nabi Muhammad makkarraa godaananii biyya isaa gallaan wanni isaanin je'e mee qur'aanni nabii keessan Muhammad irratti bu'e Iisaa fi haadha isaa Maryam maalin dubbate je'een. Hoggaasan ashaaba irraa namni Ja'far ibn Abi Talib je'amu suuraa. Qur'aanaa tan suuraa Maryam je'amtu, tan qissaa Maryam dubbattu, mootii Habasha'arratti qara'e. Mootin Habasha'aa hoggaa dhagayu booyee akki je'e: "Nabiyyichi Nabi Iisan yoo dhaqqabdan itti amanaa je'ee nuu dhaame, Nabi Muhammadii je'ee amane." Akkasuma jarri tokko kan mootichi Habasha'aa sun Nabi Muhammaditti erge, kan nama 70 gayan, hoggaa suuraa Yaasiin, suuraan Yaasiin isaanirratti qara'amtu, haqa tayuu beekaniiti qalbiin jiitee booyan. Duuba Rabbiin haala orma Habasha'aa kanaa fi kan nama akka isaanirraa nuu dubbate. "Yaquuluuna rabbanaa aamanna." Wanni isaan je'an: "Yaa Rabbii keenya, nabiyyicha kee Muhammaditti amanne. Faktubnaa ma'a shaahidiin, warra ragaa bayurraa nu godhi, warra Islaamni haqa tayuu ragaa bayu, yookaa guyyaa Qiyaama'aa ummata hundarratti ragaa bayurraa nu godhi, takkaa nu katabi" je'an. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. Si maaluma wanni nuti arganne kan Rabbii fi waan haqaa kan isarraa nutti dhufetti amanuu nu dhoowwu? Wanni nu dhoowwu hin jiru jechu. Waan ragaan iimaanaa nuu mul'atee jiruun. ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Wanni nuti kajeellu Rabbiin keenya warra Rabbitti amanee tolee wajji jannata nu seensisu. Duuba Rabbiin akki je'e: فأثابهم الله بما قالوا. Rabbiin sababaa isaan Rabbitti amanne, waan isarraa nuu dhufetti amanne je'anii dalaga arra oolchaniif galata isaaniif kenne, takka sawaaba isaaniif kenne. جنات تجري من تحتها الأنهار. Wanni isaaniif kenne jannata bakka qanani'iiti, masnoo tallagootin hedduun olii gad keessa yaatu. خالدين فيها، kan jannata san keessa zalaalamii taa'an. وذلك جزاء المحسنين. Jazaan sun yookaa galanni sun jazaa yookaa galata warra amanu'uun tolee ifii toleeti. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Warri Rabbitti kafare, kan aayata Rabbiin buuse kijibsiisee dhugoomsuu dide, isaan warra ibiddaati kan irraan baane. Ashaabota Nabi Muhammadirraa gariin isaanii guyyaa soomananii halkan dhaabbata'aa buluu if qabsiisanii, beeratti ida'amu'uu fi waan urgaayaa godhatu'uu fi ammallee foon nyaatu irraa, akkasuma afaa gaari irra rafu irraa if dhoowwinaan, Rabbiin aayata as deemtu tana buusee akki je'een: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Yaa warra Rabbitti amane, waan mi'ooytuu gaarii Rabbiin isiniif halaal godherraa ifin dhoowwinaa, halaal haraam jettanii hin dhiisinaa. Nyaadhaa, dhugaa, uffadhaa, beera keessanii wajji rafaa, waan Rabbiin isinii. Baqqaasise hunda itti dalagadhaa, waan Rabbiin isinii geessise hundatti dalagadhaa. Walaa tactaduu, ajaja Rabbirraan hin tarkaanfatinaa, sirna takkaa seera hin cabsinaa, wasana yookaa daangaa hin dabrinaa waan nyaattanii dhuydan keessatti. Inna Allaha laa yuhibbu almu'tadiin, Rabbiin warra wasana yookaa shari'aa isaa dabru hin jaalatu, ni qixaaxa. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا، waan Rabbiin isinii hire haqa keessan kan lubbuun teessan jaalattu nyaadhaa. واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون، Rabbii isin itti amantan sodaadhaa, waan inni je'u dhagayaa, wasana inni isiniif godhe irratti dhaabbadhaa. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، Rabbiin kakuu qalbiin bira hin jirreef jecha isin hin qixaaxu. يؤاخذكم jechuun isin hin qabu jechuu. باللغو jechuun waan arrabni nama bare'eef je'an kan muratanii hin jenne jechuu. Sun akka nama waa gaafateen "Ee wallaahi, dubbiin tun akkana" jechuuti, kan kakatuu hin yaanne. أيمانكم jechuun kakuu teessan jechuu. Rabbiin kakuu hoggaa haasawan arrabni irra bu'uuf naman qixaaxu yoo kakuu san diigan. Namni si wajji nyaatu hoggaa inni nyaatarraa dhaabbate yoo "Nyaadhu" jetteen, duuba "Wallaahi quufee, lakkii" je'e, duuba itti dirqitee nyaate, namni kun eega kakatee nyaate'eef hin qixaaxamu, waan qalbi'iin kakatuu hin yaadiniif jecha. Maaliif? Rabbiin kakuu akkanaatiif nama hin qabu. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، Rabbiin kakuu qalbi'iin murattanii kakattaniif isin qaba yookaa isin yakka, yoo waan irraa if dhoowwuudhaa kakattan san dalaydan, takkaa waan dalaguudhaa kakattan dalaguu baattan. Namni mana seenu irraa if dhoowwu'uu jecha maqaa Rabbiitiin kakate qalbi'iin, duuba ka'ee seene, namni sun yakka qaba, waan maqaa Rabbii kabajuu dhabee saphliseef jecha. Akkasuma namni waan kana "Waan kanan dalaga" je'ee kakatee duuba dalaguu oole yakka qaba, waan maqaa Rabbii kabajuu ooleef, waan kakuu diigeef. Yakka nama kakuu diigetiin yakkama. Kakuu diiguun hogiin ni barbaadama. Sun akka nama "Abalu hin dubbisu" je'ee kakateetii, gaafana wanni isaa irra caalu nama san dubbisee kakuu diigee kaffaaraa baasu. فكفارته، kaffaaran nama kakuu diigee wanni inni yakkamuun إطعام 10 مساكين، nama 10 kan waa hin qabneef nyaata kennu, namuufuu kabala lama lama. Min awsaxi maa tuxcimuuna ahliikum, irra hedduu midhaan yookaa waan warra biyya teessanii nyaachiftanirraa yookaa warri biyyaa nyaaturraa isaanii kennu. Aw kiswatuhum, takkaa waan uffata je'amu nama 10 kan waa hin qabnerra qoodu, odoo marxoo marxollee taate. Aw taxriiru raqaba, takkaa gabra islaamaa bilisoomsu. Namni maqaa Rabbiitin kakatee kakuu san diige waan sadeen kanarraa tokkoon yakkama. Faman lam yajid, yoo waan sadeen dabarsinerraa tokkumallee dhabe, fasiyaamu thalathati ayyaam, kaffaaran isaa bakka waan dhabee guyyaa 3 soomanu. Dhalika kaffaaratu aymaanikum idhaa halaftum, wanni dubbatame kun kaffaaraa kakuu teessaniiti yoo diidan. Namni kakuu diige waa sadiirraa waa takka dalaga: yoo fedhe nama 10 nyaachisa, yoo fedhe isaan uwwisa, yoo fedhe gabra bilisoomsa. Yoo sadeenuu matumaanuu dhabe guyyaa 3 sooman. Duuba akkanaan diliin maqaa Rabbiitin kakatu'uun seene isaaf dhiifamti. Waxfaduu aymaanakum, kakuu teeysan tiisaa, hin diiginaa yookaa hin cabsinaa. Yoo waan gaarii dalagu'uu jecha diidan malee, sun akka nama tola hin oolu, tola hin dalagu je'ee kakatee duuba tola oolu'uu jecha yookaa nama wal taasisu'uu jecha kakuu diigu'uuti. Wanni gaarin kakuu matumaanuu dhiisu. Wanni kakataniin maqaa Rabbiiti, wanni kakataniin Rabbii tokkicha, ammoo waan biraatin kakatuun hin gayu. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aayaatihi la'allakum tashkuruun, akkasitti Rabbiin karaa diinaa isaa isiniif ibsa yookaa addeessa, akka karaa bada'aa fi gaarii addaan bartanii karaa jannataa qajeeltanii Rabbiif galata galchitan waan isinii kenne irratti. Darsi. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر، يا ور ربت أمني، فرشون والنمت نما مچيسي أيلي نما أكامس هندي فرشو جأمتي. والميسر، أمس قماري كميسر قماري هورين أيانا walirraa nyaatan takkaa nyaattan. والأنصاب، ammas waan Rabbin tayin ibaadun. والأزلام، ammas ayyaana ifii bara'uu jecha, ayyaana ifii baru'uuf hixaa buufatuun karaa sanamaatin waa sadii katabanii, tokko kan dalagi ji'u, tokko kan hin dalagin ji'u, tokko kan homaa irratti hin katabne. Duuba hixaan dalagi ji'u yoo bayeef waan deemaniif ni dalagan, kan hin dalagin ji'u yoo bayeef hin dalagan. Duuba akkanaan waan Rabbiin namaa qoode baruun azlaam je'amaa. Rijsun min camali shayxaan. Wanni afran kun sun farsh'oo fi qimaaraa, sanama takkaa waan Rabbii achitti gabbaran, hixa'aan qooda Rabbiin namaa dabarse baru'uu jecha hixaa buufatuun waan hamtuu shayxaanni itti nama kaasu takkaa nama oofu. Fajtanibuuhu, irraa fagaadha, hin dalagina, la'allakum tuflixuun, akka addunyaa aakhiraatti milkooytan. Hixaan dhoowwamu kan sanamaatu nuu hire takkaa nuu hiree yaadan, nuu qoodee yaadan. Innamaa yuriidu shayxaanu, wanni shayxaanni fedhu, an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, wal didda'aa fi wal jibbansa isin jiddu'utti darbu, fil khamri wal meysir, farshoo fi qimaara keessatti. Yoo farshoo dhuydanii qimaara dalaydan jechu. Wayasuddakum an dhikri illaahi wa an issalaa, sababaa isaan lamaanitiin shayxaanni zikrii Rabbiiti fi salaatarraa isin dhoowwa. Fahal antum muntahuun? Duuba si isin irraan dhoowwamtanii farshoo fi qimaararraa takkaa qumaararraa dhoowwamaa jechu. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، ربي في رسول إساء دقيا، واحذروا، دلي يوكا شبو ديسا صدادا. فإن توليتم، يو رسول ربي دقيو ددني إرا قرقلتن، فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. وتك إرجما خية تكا إرجما خين هميتا تكا همينة إفما ميتا ملئ إفما ميتني بيخا. مالف واني إرجما خية الرجل دينا خية إسنت جيسو قفا. جزان takka galanni keessan narra jira, isin qixaaxun narra jira. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. ور أمني وان غاري دلقه وان أدو فرشؤو في قمارهن أو ومن دلقن الرت هي كمن هن قطعة من إذا ما اتقوا، يو ربين حرام قده صداتني، وآمنوا وعملوا الصالحات، أك ربين حرام قده أومسني وان غاري دلقن. ثم اتقوا وآمنوا، إيجسي ربي صداتو جبيسني أمنا، ثم اتقوا وأحسنوا، أمس إيجسي ربي صداتني وان دلقن قل ليسني تلشن يوكا هركافولة نمت تلن. والله يحب المحسنين، ربين ورتلن ما أول جالته جالت إساني قلت يو دلقا إساف كبت إيسن وان دلقن إسما جتش دلقن. يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربت أمن، ليبلونكم الله بشيء من الصيد، ربين بنين سبوسنا كان الأولمين يعدمون اسم مكرة، تناله أيديكم ورماحكم، كان تتكا إسا هركان كأبدني غرغدا إسا ورانا ورانتني قالتو دنديسا. قافني ربين بنين سأوفي هرك أرم مؤمنا نكئ هنگا. Wanni akka borofaa hurupho'oofaan meeshaa isaanii keessa ciciiftutti gaafa bara Hudaybiya'aa je'aniin. Kan nabi Muhammadii fi ashaabonni isaanii Makka ziyaaru'uu deeman biyya yookaa bakka Hudaybaa je'aniin qubatan qubatanii achitti bineensi nyaadhamu kan namni Makka ziyaaru'uu takkaa umraa godhu'uu deemu hin ajjeefne meeshaa isaanii keessa ciciise. ليعلم الله من يخافه بالغيب. Wanni Rabbiin bineensa oofee harka isaanii seensiseef nama isaanirraa sodaa Rabbiitii jecha bineensa inni irraa dhoowwe dhiisu fi nama ajaja Rabbii irraanfatee al-oollatu mul'isu'uufi. فمن اعتدى بعد ذلك duuba namni eega Rabbiin irraa dhoowwe al-oole فله عذاب أليم عذاب إسلال السوت قبآيف. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. يا ور رب أمني وان هجئي في أمراه التنيجرتنين بننسهن الأولنا هن أجيسنا. ومن قتله منكم متعمدا namni isinirraa bineensa beeka'aa ajjeese fajazaa'un mislu maa qatala min anna'am yakki isaa yookaa qixaanni isaa waan bineensa san fakkaatu beeylada'arraa qalu yoo waan re'ee fakkaatu ajjeese re'ee Makka geessee qala yoo waan gaala fakkaatu ajjeese gaala qala. يحكم به ذوى عدل منكم. Wanni ajjeefame waan kana beeylada'arraa fakkaataa dhiira lamaatu mura tan uumaa bineensatii fi beeylada'aa beeytu. هديا بالغ الكعبة waan bakka bineensa ajjeesee kennuun isa qabdu san Makka geessee qaluun waajib dirqama. أو كفارة طعام مساكين takkaa bakka waan Makka geessee qaluun isa qabeesan nyaata masaakiinaa kennu nyaata gatii waan sanitti qixxaawu miskiinaa kennu hundaafuu miskiina hundaafuu habala lama lama. أو عدل ذلك صياما takkaa bakka nama nyaachisu soomana soomanu bakka nyaata miskiinaa kennu soomana soomana bakka habala lamaa guyyaa tokko soomana hanga gaye haa gayu. ليذوق وبال أمره wanni Rabbiin kanatti ajajeef akka qixaaxa waan dalagee dhandhamu'uufi. عفى الله عما سلف waan odoo bineensa ajjeesu irraa Rabbiin isin hin dhoowwin dalaydan Rabbiin isinii araaramee jira. ومن عاد namni odoo hajjii yookaa umraa keessa jiruu deebi'ee eega Rabbiin irraa dhoowwee ajjeese فينتقم الله منه Rabbiin qixaaxa hamaa isa qixaaxa. والله عزيز ذو انتقام Rabbiin jabaa waa takka isa duran dhaabbanne kan qixaanni inni warra cubbuu dalage qixaaxu jaba'aati. أحل لكم صيد البحر qurxummii bahar keessa jirtu al'oollatuun isiniif halaali hajjii keessa jiraattanuu jiraatuu baattanuu. وطعامه akkasuma wanni. Baharri ajjeesee darbe nyaanni isaa kan akka qurxummii duutee baharii baafattanii nyaatun isiniif gaya. Mataa'an lakum kan nyaattanii ittiin qananiitan. Walissayyaara akkasuma warri karaa yaa'u nyaatuu ammallee sinqii takka galaa godhatuu qaba. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما ammoo bineensa lafaa al'oollatuun isiniif hin gayu waan hajjii yookaa umraa hidhattanii jirtaniin. Ammoo yoo namni biraa al'oole nyaatun isaaniif ni gaya. واتقوا الله الذي إليه تحشرون Rabbii gara isaa deebi'uu teessan sodaadhaa waan inni ji'u dhagaya. Darsii جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. ربين كعباء تم بيت الحرام جأمت بك نمني دينا إفيت في الدنيا إفيت كيست الآبة قد كان نمني أتشسين إف أمن كان نمتكو إسا ميل أوف اتهنجمني odoo waan balleesse odoo waa balleessee seenelle'e. Rabbiin waan warri Makkaa itti haajamu hunda gara Makkaa oofee akka isii keessa jiraatan godhe. Washahra al-haraam ammas Rabbiin baatii kabajaa qabdu afran waytii isii keessatti if amananii gadhaabbatan godhee jira. Lola baatii afran san keessa haraam yookaa dhoowwama godhu'uun baatiin afran Rabbiin isii keessatti lolarraa nama dhoowwe sun Zulqicdaa, Zulhijjaa, Muharram, رجب. والهدي والقلائد أمس وريق مكة أوفني في وان إستهدن أسطاء إسا كان إني وريق تيوهم ربي نجايا قد إجرا نمت كلين اتنجمو نمت كلين اتجمو أوون. ذلك wanni Rabbiin Makka nagaya godhee baatii afran baatii nagayaa godhee wareega Makkatti oofanii fi waan isatti hidhanii fi nama wareega san oofu nagaya godheef lita'lamuu anna Allaha ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard akka Rabbiin waan dachii samii keessa jiru hunda beekaa hubattaniifi kan waa takka isarraan dhokanne. Wa anna Allaha bikulli shay'in aliim Rabbiin kan waa hunda beeku kan waan dachii samii keessa jiruu fi waan biraa hunda beeku kan waan isin fayyaduu fi waan argamu taa'u hunda beeku. اعلموا أن الله شديد العقاب قطان ربين نما خرائسا ددك إتآتو جبأ بيخا. وأن الله غفور رحيم أما اللي ربين كان ور خرائسا أبتيف أرارمو كان إسانف رحمة قدو بيخا. ما على الرسول إلا البلاغ إرجما ربي محمد الرتي دينا ربين إسا إرجين جيسو ملي واني برا إسا الرتي هنجرتو إسن كتات أوف هن إرجم. Kan nama waan inni itti yaame didu qixaaxu Rabbi. Wallaahu yaclamu maa tubduun, Rabbiin waan isin mul'iftanii dalaydan ni beeka. Wamaa taktumuun, waan isin dhoysitanii dalaydanis ni beeka. Waan haqa godhattaniin jazaa isinii galcha. Qul laa yastawi alkhabiisu waxayyib, ummata keetin akki jettu: wanni hamtu'uu fi gaarin wal qixaa miti, wanni Rabbiin irraa dhoowwe fi halaal wal qixaa miti ji'iin. Walaw a'jabaka kasratul khabiis, odoo heddomminni haraam si ajjabelle'e, halaalin wal hin qixxaatu. Rabbiin nama waan inni irraa dhoowwe dalaguu fi kan waan inni itti ajaje dalagu akka tokko hin godhu. Kan hamtuu dalage ni qixaaxaa, kan gaarii dalage jannata geessa. Fattaqu Allaha yaa ulil albaab, yaa warra aylii qabu, Rabbi sodaadha, waan inni je'u dhagaya. La'allakum tuflixuun, akka addunyaa fi aakhiraatti milkooytanii waan feetan argattan. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tas'aluu an ashyaa'a, yaa warra Rabbitti amane, waa heddu'urraa gaafii hin heddommeessinaa. Kun haraami moo halaali jettanii hin gaafatinaa. Waan Rabbiin je'u eeggadhaa, takkaayuu eegaa. In tubda lakum tasu'ukum, yoo gaafattanii akka isin gaafattanirraa deebisaan mayxe irraa hammaattan, waan nafsee rakkisu tayuu fa'aaf, sun waan sababaa ifitti taatan. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، yoo zamana Nabi Muhammad waa heddu'urraa hoggaa Qur'aanni bu'u Nabi Muhammad gaggaafattan, Qur'aanni bu'eeti heera waan gaafattanii isinii himee wanni gaafattan isinii mul'atti. Duuba yoo waan isinitti jabaatu taate irraa hammaattanii takkaayuu itti dalaguu dadhabdanii, tanaaf jecha waa gaggaafii hin heddommeessinaa. Afa Allahu anhaa, waan tanaan dura gaafattan Rabbiin isinii dhiisee jira, amma eegu ittin deebi'ina. Wallaahu ghafuurun haliim, Rabbiin kan namaaf araaramu, kan obsa qabu. Qad sa'alahaa qawmun min qablikum, warri isin dura dabre waan hedduu ambiyoota isaanii gaafataniiti. Thumma asbaxuu bihaa kaafiriin, duuba hoggaa Rabbiin heera waan gaafatanii isaanii himu fudhatuu didanii yookaa itti dalaguu dhiisanii itti kafaran. Silaa odoo gaafatuu baatanii kun hundinuu hin argamu. Ormi keenya wanni jiru: hahaadhuu keessa lukkuun ablee ifiin qaltu baafte je'an. Waa baratu'uuf jecha waa gaafatu'uu fi gaafuma jaalalaaf waa gaafatuun adda. Namni waan beeyne, waan hin beeyne san warra beeku gaafatuun karaa Rabbiiti, akka Rabbiin fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun nuun je'etti. Ma'naan isaa yoo beekuu baattan warra beeku gaafadhaa jechuu. Darsiin. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام وان أرمني بحيرة جئيد له كان سائبة جأني دلقا كان وصيلة جأني أما اللي وان حام جأني دلقا ربين خراهن قوني سن شريعة ربي تيمتي أربني إفما برا كاسي دلق ملي بحيرة جتشون وان أربني odoo islaamni hin dhufin shayxaanaaf qodhu yookaan jinniif qodhu horii irraa kan hin elmine kan akkanumatti gallakkisan saa'ibaa jechuun waan shayxaanaaf yookaan mukaaf qodhanii gallakkisan kan ittiin fe'an kan ittiin fayyadaman. Ammoo wasiilaa jechuun wanni wasiilaa je'aniin gaala dhalaa dhalee ammas dhalaa itti aansee dhale kan dhiira jidduu hin buusin duuba isii tana wareega mukaaf godhanii takkaayuu qodhaa isaaf godhanii ittiin fayyadatan ammoo haam kan je'aniin. Wanni haam je'aniin hormaa gaalaa kan hoggaa 10 dhalaa dhalche hormaa akkanaa waan isaan ibaadan mukaa fi dhagaa shayxaanaaf takkaayuu jinni'iif qodhanii ittiin fayyadatan ittiin fe'anii hin dalaysiisanii akka fedhetti. Deemee akka fedhetti haa jiraatu je'anii gadhiisan duuba horii isaan akkana godhan kana rabbiin ittiin ajajne shari'aa hin goon walaakinna alladhiina kafaruu yaftaruuna ala Allahi alkadhib haa tayuu kuffaarri rabbiitu horii kana akkana godhaa je'ee. Nu ajaje je'aniiti hijiba rabbirra kaayan wa aktharuhum laa yacqiluun irra hedduun warra akkas je'uu warra waan beeyne isaan warra waan haraam ifirratti godhan san rabbiin haraam hin goone hin beeyne. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول أرمى كفارا كنان وان كجبان جتا إيساء قروا ربين بوسي كوتاء أما اللي قرى رسول ربي كوتاء هيروان حرام ifirratti gootanii akka horiin isin haraam gootan halaal ta'e bara hoggaa orma kuffaaraa saniin je'ame qaaluu hasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana wanni isaan je'an wanni abbootii teenyarraa agar kan isaan hojjatuu turan nuuf gayaa. Shari'aa biraa hin barbaannu je'an duuba rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e awalaw kaana aabaa'uhum laa ya'lamuuna shay'an walaa yahtaduun si odoo abbootin isaanii kanneen waan beeynillee tayanii ammallee odoo isaan warra hin qajeelle tayanillee wallaala abbootii isaaniitii fi jallina isaanii jala deemaniiti jallatanii kun waan warri aylii qabu dalaguu miti mee akkamiin waan isaanirraa agarre qabanna je'an. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم يا ور ربتي أمني لبو تيسن أجيلشا تويدا وان غاري إرتي اتسا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم نمن جلته واتك إسن ميدوهن دنديو ربيت إسني وججرا yoo ifumaa qajeeltan. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. هندي كيسا جل آفي قجيلا لين جر ربيتي ديبئو آجراتا إيقدوتني قافس ربين وان إسن دليدا إسني أديس أجرات نمو وان إني دلقرا إسا قافت أجرات. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم يا ور ربت أمني رقان كيسا إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان يوتكو كيسنتي سببان دعاء أفتي ودامته نما لما دامتين إسرتي رقا قدو هقا دامته. ذوى عدل منكم نما هكان ديمو كان إسلاما لم أو آخران من غيركم تكا نما لما كان إسلاما هنتين رقاقو إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت يو إملتو باتني سفر باتني دوتي إسنت أفتي نما إسلاما كان اتدامة أبدا تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم إيجا صلاة أسرئيتي جرى رقات يسن أبدا يوكا فدا جر لمانسن وان كان نمتش du'irraa dhageenye je'aniiti rabbiin kakatan isaan haysiisun yoo jarri lamaan sun ni kijibanii shakkitan yookaa dareemtan laa nashtarii bihii samanaa kakuu isaanii keessatti akki je'an rabbiin kakatuu keenya addunyaan hin bitannu horii jennee kijibaan hin kakannu je'an walaw kaana dhaa qurbaa odoo namni ragaa baanuuf yookaa kakannuuf sun aanaa keenyallee ta'e walaa naktumu shahaadata Allah ragaa rabbii hin dhoysinu innaa idhan lamina al-aathimiin yoo waan agarre dhoysine nuti warra dilaaye je'aniiti kakatan فإن عثر على أنهما استحقا إثما yoo jarri akkatti kakate sun cubbuu dalaguun isaanii yookaa namicha du'e ganuun isaanii mul'ate sun akka horiin nama du'ee gariin eega kakatanii biratti argamu uuti kan namicha du'erraa bitanne je'an fa'aakharaani yaquumaani maqaamahumaa jara lamaatu warra namicha san dhaalurraa bakka jara lamaan sanii dhaabbatee kakata min alladhiina istahaqqa alayhim al-awlayaan jarri lamaan sun warra akkaan namicha du'etti aanu fayuqsimaani billaah jarri lamaan aanaa nama dhaammatee du'ee akki itti kakatu wallaahi. Jarri lamaan inni itti dhaammatee du'e isa gananiiti horii isaa nyaatan je'aniiti Rabbiin kakatan. La shahaadatunaa ahaqqu min shahaadatihimaa. Wanni isaan kakuu isaanii keessatti je'an kakuu teenyatu kakuu isaan lamaanirra dhuga'a je'an. وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. نتي هكرا مين إيه يو هكرا مين ربي نون قافت جأنيتي خختا دوبا هقا جري تكا ور آلو أكتي خختي جري اتدامة كنما اتدامة سن ganee horii isaa nyaate horii isaa ni kafalan. Zaalika kakuu warra ragaa ta'e kan dareemamerraa warra dhaalutti deebisanii isaan haysiisanii horii kafalchiisun adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhihaa ragaa karaa haqaatiin bay'utti أكان إياك أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم تكا أكن دلقون والنفد أرمي رقابي يوكا اتدامة يونما جنني خخة ورد آلو خختيتي وان بليسني خفلون نت مرمت جأنيتي kijibaan ragaa bay'uu fi waan namni itti dhaammate balleessu irraa sodaatan. Wattaqullaha wasma'uu rabbi sodaadhaa nama hin ganinaa hin kijibinaa waan rabbiin itti isin ajaje dhagayaa itti dalagaa. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin rabbiin warra karaa isarraa baye karaa khayrii takka karaa tolaa hin qajeelchu. Darsiin yawma yajma'u Allahu ar-rusul guyyaa rabbiin ergamoota isaa walitti qabu sodaadhaa sun guyyaa qiyaama'aati. Fayaquulu maadhaa ujibtum kan ergamoota isaatin ummanni keessan hoggaa karaa haqatti isaan yaamtan maal isinii deebisan waan itti yaamtan ni eehamammoo ni didan je'ee gaafatu. Qaaluu laa cilma lanaa jennaanin ergamoonni yaa rabbi nuti beekumsa hin qabnu je'an. Innaka anta callaamul ghuyuub si kan waan fagaate hunda beeku wanni nuti beeynu beekumsa kee biratti waa beekumsa hin je'amu jechuu isaaniiti. Duuba rabbiin waan beeytaniin ummata keessanirratti ragaa bayaa je'eetini ragaa itti bayan warra isaan qeebalee fi kan didirrattis. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم والربين إرجما إساء عيسى إلما مريمين جئ دبتو وان ربين إسان جئ اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك يا عيسى إلما مريم أنني أن سيفي هادتيت أننيس يا دتو جلتنا جلت إذ أيدتك بروح القدس كنن جبريل ست إرجاء إسان سجبيس كان بك أتدمت سوجين ديم تكلم الناس في المهد وكهلا كان سي دائما كان دبيهن جين نما دبفت أما اللي كان هجاء أمة صدمة dabartee. Arriin sitti baate nama dubbiftu. Mahdi jechuun xiqqeenya jechuu. Kahlaa jechuun nama 30 dabre jechuu. Duuba Nabi Iisan gaafa bara 30 olii nama dubbisuun eega sami'ii bu'ee.